very obvious khagaga ama khanange activistota warra media qabutu prime minister tana ifsehe president Ethiopian Airlines tana ifsehe president banki biyolesa tana ifsehe bololli angotif dhiiga ilmaan oromo bishaan godhe OPDO fide angorra kaaye jechuudha. Amma namni gari OPDO oromotu bakka kaaye bakka buufate jaanisa OPDO ummata oromotiitu amaanaatti kannatee jedha. OPDO ummata oromoo kamtu amaanaatti kannate harree irratti maali waraabessa irratti foon feetaa jammoo maal jedhan akkamiin ummanni oromoo OPDOtti amaanaa kannata. Warruma OPDO dhoji nyaanna jee yeroo sani dhageetti maqaa qabaachaa tureetu ummata oromollee boolla keessan baana keessa galchani ifiifillee khasaaraa hangana ngeenyarra ifiin geeni jechuudha. Waan cufa caala kanama garaa nama nyaatu kanama gaddisiisu dhumaatiin julma haga guyyaa irra deemaa jirti ummata oromoo irratti. Milishiyaan dhuma liyyuu haayilii Somaaliitiin dhuma shiftoota Isaatiin dhuma warra federaalaatiin dhuma faannoodhaan dhuma warra biraatiinis dhuma jechuudha. It is very sad. Dhiini oromoo dargaggeessa oromoo corner akka bishaanii gadiin yaaneen hin jiru. Warra dhiiga oromoo yoo arke deeqifatu jira jechuudha quufa keessa. Warri biraa ummata isaanii falmu qaban ummata isaanii boo'u qaban akkamma boochiftoota warra amaaraa kana odoo nam tokko irraan du'in paarlamaa keessa taa'anii booyanii jechuudha. Nama akkasitti illee dhumaatii keenyaaf boo'u dhabne jechuudha. Dila amataa kana ama 7-8 kana bakka bu'ii maal jedhama marii bakka bu'oota ummataati miti bar bakka bu'oota garaa isaaniiti. Caffee bakka bu'oota garaa isaanii kun hoggaa waliin dhufan takka isaanii waan oromoo haasawa gartanii takka isaanii faannoon ummata fixu jirti. Waraanni federaala ummata keenya fixu jira je'amee dubbatame dhageessanii bara ilmi namaa garaa isaa qofaa jiraatu saba isaatiif dhimma hin qabne keessa jirra jechuudha. Garuu saboonni nu keessa jiran garaa isaaniirra aananiiti akkamitti oromiyaa fuunee ta'iisaatii fi ta'oo gaadeen goona jedhanii ganama galgala qabsoo jiranii jechuudha. Arra dhiiga cinaasan keessatti ilmaan jaarsoo ganneqamaa jiru namni dubbachaa jiru ni jira. Dhiiga ilmaan itoo walla harargee dhiyaa ganneqamaa jiru ni jira. Dhiiga ilmaan afran qalloo kabaa ganneqamaa jiru. Dhiiga ijoollee maccaa, dhiiga ijoollee tuulama, dhiiga ilmaan bareentoo Boorana moyyaalee ganneqamu jiru walii galatti dhiiga ilmaan oromoo ka ganneqamu jiru kanaaf namni dubbachuu jiru ni jira hin jiru jechuudha. Warri ganda amaaraa dhaqees akkamitti abiyyi darbinee itti aanaa nu gootanii akkamitti amaara duudarra isin kaayyannee kiiloo 4 isin geessinaa hojii mari'atan. Warri Tigree hojii mari'atus kalee OPDO harkattanii arraas nuutu seelirra jira. Nu bitadhaati nu qonyarra isin kaayyatee kiiloo 4 isin geessaa jechaanii jira. Tokkoosi kawaan oromoo haasawaa jiru ni jira. Nama kalee oromoo julmaan saba oromoo kana saba gaarii kanarratti oromummaa jee dhumaatii saba labsaa ture warra akka eenyu namicha isaatirra dalagaa ture sadi wajjin haasawaati oromoo bakka takkaan naagea warri kunii fi warri san garaagarummaan qaban. Kanaafin oro faannoo jedhan 2018 oro faannoo oro amaaraa ture. Arra garuu oro faannootu jira jechuudha. Oro faannoo ta gaafa faannoon julmaan ummata keenya fixxu qaamni tokko hin dubbanne jechuudha. Khagaafa ummata keenya manoo jiguban tokko hin dubbanne jechuudha. Okay, kanaatu deemu jira jechuudha. Karakhaanin Oromoon tun cufti obboleeyyan cufti. Nu cufti obboleeyyan. Nu cufti harka bitaa harka mirgaati waliif. Biyya takka waliin qabna, aadaa takka waliin qabna, seenaa takka waliin qabna, dhiiga tokko waliin qabnaas jechuudha.
sabni tokko wal jinjiru waa dura walii morma wal morme jechuudha. Mormee waan irra walii gale irra walii ta'a. Garuu saba tokko walii dhale waliin jiraatu hegerees waliin jiraatu halees waliin jiraachaa ture jidduutti hammeenya akka sabaatti facaasuun gaariidhaa miti. Maaliif wanni kanaa kun hoggaa hedduu gaaga'amaaf nama saaxilaa jechuu barbaadeeti. Lola Soomaaliyaa yoo fudhanne gosa lama jidduu ka'ee jechuudha. Marrehaanii fi eenyu hawwiyyaadha jechuudha. Ummata ollaa keenyaa waa hedduu waliin dhiyaannu jechuudha. Lola Suudaan yoo fudhattan, lola Yaman yoo fudhattan jechuudha. Tanaaf mallattooleen amma deemu jiru kun gaarii miti. Ummanni Oromoodha waan takka hoggaa mallattoo isaa agartan daftanii dhaamsuutu isinirra jiraata. Amantiin Islaamaa hangaan an beekutti nagaya labsaayetti. Jechi Islaama jiru kun jecha nagayatii jedhanii nu barsiisan ittiin duru. Al-Islaam huwa salaam. Islaamummaa jechuun salaam jechuun nagaya jechuudha. Garuu wanni amma arkaa jirru abalu parsantii hanganaan na keessa jira, abalu parsantii hangasiisi keessa jira jechi jiru kun very dangerous word. Jecha gaaga'ama guddaa qabu jechuudha. Arra parsantii hanganaan na keessa jira hoggaan jiru Oromoon baha Oromiyaatii ka'ee dhiha Oromiyaa yoo jiraate lafa isaati. Kibbaa ka'ee kaaba yoo dhaqe lafa isaati. Jiddugalaa ka'ee kibba bahaa yoo dhaqe lafa Oromooti. Lafa isaati. Lafa Oromoo ummanni Oromoo irra jiraatu jedha. Garuu arra namni hayyuudha jedhamu, nama lama hawallole araarsa jedhamu, nama fakkii bakka bu'aa amantiiti jedhamu, fuula lola labsuun, fuula sochiinsaa sochii lola seenu fakkaatuun Harargee parsantii 45tu Arsii keessa jira. Arsii parsantii 15tu Harargee keessa jira. Harargee sodaattanii durriyoota Harargee sheekha keenya sirraan eegamu wanni akkasii. Sheekni nama lama hawallole araarsa. Nama lama hawal jibbe jidduu araara jaalala fida. Arra silaa dalagaan teessan rakkoo Oromiyaa keessa dhiiga gannaqu jirtu tanaaf furmaata kan nuudha ture. Arra silaa dalagaan teessan lafa Oromiyaa daangaa Baalee kan naannawa 5 ol Ogaadeen fudhate lafti tun teenye jechuun sirra ture. Dhaamsi ati qabdu dhaamsa summii if keessaa qabu. Dhaamsa saba tokko badii dhaggeessuudha. Dhaamsa akkanaarraa yoo dhaabbattan isiniif gaariidha. Naannawni cufti akka hayyuu qabu durriyyee qaba. Akka sheekha qabutti sheexaanas qaba. Naannawni Oromiyaa Harargeen naannawa Oromoo kaanii waan itti addatee hin qabu. Naannawa Oromooti jechuun lafa Oromooti. Gabbuutee sadarkaa sanitti dubbachuun xiqqeenya kee yoo madaalchise malee hayyummaa kee hin garsiisuu jechuudha. Ilmi namaa yoo ilmii qabaate, ilmiinsaa ta hawaasa jaartu, ta hawaasa jidduu nagaya fiddu, ta hawaasa jidduu tasgabbii fiddu, hawaasa amantii tokko qaba dhiisa, amantii adda addaatu walif fidee ka bakka takka teessisee waan nagayaatirra mari'achiisuudha. Sheektichi kun waa lama yookaan ergama mootummaan ifiisaatii jechuu dadhabee gabbaasee je'een takka. Ergama shoorar keessitoonni gaafa Afrikaa itti biyyoota diigaa jiran yoo qabaatee deemate lama. Ergama sabni lafa Oromoo saamu jiru, diigu jiru ergatan yoo tahee ala ergaan isaatuun ergaa Oromootii miti. Gabaabumatti namni kun Arsiis bakka hin bu'u. Arsiin anafaadha. Hayyoota Arsii miliyoonaan beeyna, kumaatamaan beeyna. Arsiin Harargeedhaaf ilaalcha kanaatis hin qabu, jibbanna kanaatis hin qabu. Hayyoonni Arsiitii fi hayyoonni Harargee
ilmaan bareentooti lachuu arsiin angafa bareentooti. Hamtuu fi toltuttis warra waliin ture gaafa dirree dhiiraatis warra waliin wareegame jechuudha. Tanaaf mootummaan yoo jiraate ummata wal horee waliin jiraate jidduutti warra lola akkana labsan akkana marraadha. This is sign of the civil war. Parsantii 45 nu keessa jira. Parsantii 15 qofaan nuti isaan keessa jira. Maal sodaattan? I think sila survey inni godhetun bakka inni itti survey godhee fi itti baha survey sanii silaanuu kannee gaariidha. Amaarri meeqaa gobba keessa jira. Amaarri meeqaatu asallaa keessa jira. Amaarri meeqaa shaashamannee keessa jira. Sabni tokko wal keessa qubataaf hinje. Oromoon persantiin 45 zoonii baharraa yoo arsii keessatti jiraate rakkoo maali? Ka warra kaanii maa kana sin danfisin, sin gubin, sin belbelchin. Tanaaf arsii baha Oromiyaa persantii 45 miti 99 yoo jiraatan lafti san lafa isaaniiti jechuudha. Garuu persantiin ati jette tokko ni sobde sheeka, ni sobdeen siin jedha. Ni silaa akka Oromootti ni dogoggorte namaan jedha, ni sobde namaan hin jedhani. Garuu lola labsiteef ati ni sobde. Oromoo Harargeen persantiin 45 arsii keessa jira taanaan Harargeen qullaadhaa ukaa fudhatamtee uummata biraatiitu harkaa qabaa jechuudha. Kanaaf an ammallee uummata kiyya wanneen hin dhaammadhu. Uummanni Oromoo kalees akka Oromoo waliin ture har'aas akka Oromoo waliin jira jechuudha. Nama lamaa fi kana ummata tokko bakka hin buune naannawa san reflect hin goone ummata arsii kana godhe ijoollee arsii kana godhe jedhanii akka afaan walitti hin dheeraanne. Nuti arsii yenna aruusii Amaaraa ja'anii beeyna. Namichi kun jalqabumaa maqaa Oromoo arsii aruusii je'ee yaame inni kunu Oromoo mitiin jedhan. Inni nu warra ummata Oromootiin aruusii jechaa ture jechuudha. Maqaa arsoomaa fi arsii san irraa fuudheeti jechuudha. Ani waan ummata kiyya wali buusu yeroo hunda duraan dhaabbadha. Waan ummata kiyya duwiddaa garaa godhu duraan dhaabbadha. Waan saba kiyyaa fi biyya tiyya irra gaaga'ama fidu lubbuu tiyya irratti yoo gaaga'ama fideen irra filadhaa jechuudha. Kanaaf lolli abbootii amantaatiin zoonii naannoo lameen kanarra labsamaa jiru warri mootummaadhaa ifiin jettan waan kana yoo harka keessaan qabaanne warroonni kana akkuma gartee warri kan qaama qullaa ifi hayyamtanii TikTok awwaardii ifumaa qopheessitanii fi ifumaa balaan akka biyya sanii guddattu warra dhiyaarraa ajandaa fudhattanii seentanii mirga kannitanii gaafa uummanni hojii fuutanii dhagalchitanii kanaas yoo ganama green light kannitanii fi kibba bahaatii fi baha waliin naqaa ummata arsiitiif ummata afran qalloo kaa'ituu humbannaa waliin naqaa achi booda shoorar keessitoota ennee waagoonaa yettanii yoo dhaamsa kara isaatiin hin dabarfatin ta'e namichi kun seera jalatti kummataa oolu jechuudha. Kana booda qeensi tokko yoo naannawa tokko irraan kanarraa waatee duula kana namicha kana keessa harka qabaa jechuudha. Arra jibbanna warri kanaa oofaniini joolleen teenya ta addunyaa irraa cufamtee waan biraa keessa jirtu karaan taanetti wal miidhaa jirti jechuu biyyoota ollaa keessatti. Kanaaf rabbi ijaa abbootii hayyoota qaba naannawni kun hayyoota qaba beeytoota qaba. Tanaaf hayyoonni keenya manguddoon sikomandoo manguddoon afran qalloo ituu waan kana odoo wanni kun lafan qabanne hatattamaan waan namichi kun labse kana akka dura dhaabbataniin isin gaafadha. This is not a simple thing. Waan laafaa bira dabranii miti. Jecha saatiitu jecha maaseja dugugaa sanyii dabarseedha. This is what he says.